Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuu faaruu deddeebifna nu badhaaftee diin islaam kana teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuu faaruu deddeebifna nu badhaaftee diin islaam kana teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Maqaa isaa bantuu godhadhe yaa wakiil koo sittiin hirkadhe maqaa kan keetiin mi'eeffadhe tanaaf hin faaruu deddeeffadhe rahmatanaa birra buufadhe onnee tootiin hinsa jaaladhe qubsuma ollaa saasakadhe harka kan koo lamaan ol fudhe naaf tolchimee waan hin dubbadhe yaa rabbii kan koo siin kadhadhe farda koo kooraasaa yaabbadhe abdii rabbii gulufsiifadhe farda koo kooraasaa yaabbadhe abdii rabbii gulufsiifadhe. Salaamullaahi alaykum obboleeyyan koo yaa muslima naaf jirtu naagayaa fayyuma kan biyya jirtuu fi hangama siin jaaladhaa hundi muslima si jaalachuun kiyya dirqama gammachuu kee wajji qoodama rakkachuu keetiif hin dhimmama si haa gayuu koo salaamanni naaf jirtu yaa obboleeyyanii akkam nageenyi kan keeysanii addaan hundaanii fageenyini wal arkuuf jaalachuu keeysanii wal mararfaachuu dhiheenyini nin jaaladhaa hunda keeysanii foon koo lammii yoo dhageeysanii warri biyyaa ormaa teeysanii jaalala diin dhiiga baysanii warri biyyaa ormaa teeysanii jaalala diin dhiiga baysanii warri biyyaa ormaa teeysanii jaalala diin dhiiga baysanii akkaan guddaa shorri keeysanii. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuu faaruu deddeebifna nu badhaaftee diin islaam kana teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Maal je'eetiin himaa galataa ustaazan diin islaam raabsanii dur barachuudhaaf ifaajanii ardhaas barsiisuudhaaf taaranii wallaala gooloosaa saayitanii ifaatiin gaanii gaddaabdanii diina maanaa nabiin dhiisanii dhaaluuf dhaloonni ifaajanii diin wallaaluun jiruu halkanii ifaa diiniin adda harkanii ifaa malee deemsi halkanii garaa fallaa yaaddan harkanii ifin dhiquu tokko harkanii diin baruun dhorku rakkinni haa barbaannu kaanee sheekanii ustaazan diin islaam raabsanii wallaalaan beeynee barsiisanii karaa gaarii adda ibsanii nuuf dheereysee umrii isaanii naaf tolchee fi tan fireeysanii naaf godhii fi mindaa isaanii firdawsii tan ta'e yaa rahmaanii naaf godhii fi mindaa isaanii firdawsii tan ta'e yaa rahmaanii. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuu faaruu deddeebifna nu badhaaftee diin islaam kana teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Ansii jecha fagoonaan dhufee hawaarra yaabbatee xayyaarri akkam jirraa jirtul manayyaa obboleeyyan kan koo gaggaarii yaa hayyoomiyyuu waliin qabnu gammachuudhaa fi ammaa saarii jabaadhuu diin islaamaa barii diin islaamii sammuu tee garii filadhu bee shariika gaarii hin shariikin ijoollee baraarii. Ka ustaazan darbana baaree gargar nun baasu rakkoof barree diiniif wal jaalata barjarree duruu keenyaa tokko masmarree duruu keenyaa tokko masmarree wal fakkaataa ammaas kalarree duruu keenyaa tokko masmarree wal fakkaataa ammaas kalarree. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuun faaruu deddeebifnaa nu badhaaftee diin islaam kanaa teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Laffaatii guddaa dhageesse daandiin qaroomaa yoo dhageesse kan beeyne oosumaan gorfachaa laafaa isaatiis jajjabeeyse amiiraa fi horee hundeeyse jaalalaan martuu wal dhageeyse ustaaz Abdii Nuur yoo dhageeyse goota diin islaamaa fireeyse qaroo shakkiif shirkii fageeyse meeqa kan wal lalaaf diindeeyse ustaazni obsaan diin himmayse kan dhibuus dhaamsaan jajjabeeyse atummaan obsaan yoo gatteeyse ni bartaa abshiriin fireeyse atummaan obsaan yoo gatteeyse ni bartaa abshiriin fireeyse. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuun faaruu deddeebifnaa nu badhaaftee diin islaam kanaa teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Gariin sabrii dhabee jarjaree lakkisee deeme tadiin garee ani hin baruu jechuudhaan taree barnoota diin islaamaa muree qaroon diin baruudhaaf sabbaree diin islaamii sammuu isaa qaree shabakaanis baay'ee dararee xiixaa madaamii obsaan taree sammuu isaa diiniin jijjiiree gammadee rabbi isaa shakkaree. Jabaadhu taadiyyaa jabbilee carraa diin rabbumaa si firee caayaa diinii galma guddinaa sirkachuun faaruu deddeebifnaa nu badhaaftee diin islaam kanaa teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Mukni hiddaani ol dhaabbataa jabaadhu kaadiyyaa barataa ustaaz Abdii Nuursin abdataa diin barsiisuuf hogguu dhaabbataa burdhaloonni isaan dhaadataa deemsa seenaa isaanii laallataa tanaaf maatiin keessi jaalataa hojiin kan kee booneen mul'ata mukaa citaanis siif kadhata tanaaf rabbiin isin jaalata naaf godhii fi mindaa jannata naaf godhii fi mindaa jannata. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuun faaruu deddeebifnaa nu badhaaftee diin islaam kanaa teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Fuuldurri keessa yoomuu ifaa jabaadhaa barnootatti fufaa laafanii diin lakkisuun fafaa wal dhagayuun wal nuuf hordofaa hojjannaan bor milkaa'uun ifaa bor qiyaamaa namoonni dhufaa hansi baasuu hojii tee qofaa addunyaa'een irra waa hafaa addunyaa'een irra waa hafaa kan duune rabbi kan koo qofaa. Caayaa diinii galma guddinaa sirkachuun faaruu deddeebifnaa nu badhaaftee diin islaam kanaa teessoo milkii soora muuminaa warshaa hadiisaa fi quraanaa markaza daandii qaroominaa. Kottaa seennee diinii barannaa markaza daandii qaroominaa.